Yaa akhi maal isa eessa jirti ijoolleen? Eessa kutan mana duwwaa dhiisanii guyyaa iidaatiin? Waan nyaata jedhee gisee nama duraan kaa'e. Kana nyaatee hambisee as kaa'e. Yaa baabaa! Yaa Maariyaa! Yaa Hamdii! Yaa Hannuu! Si ijoolleen eessa kutte? Haala jala kutanii? Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Iidaanis akkamatti ganda keessa deemuu maali? Aboo jiruu haadha sattee tana ta ilmaan mana keessatti hin agarree jaartii mana keessatti hin agarree aakhira zamaan hooni dubbanna ijoollee amanuu hin dandeenyu eessa dhaqxanii gisee jenneen asiin haasawan alaan ramadaan ween saaru alaan iid yaa Hamdii. Yaa Maariyaa. Ee amma dhufan kunoo. Yaa Hamdii yaa Maariyaa. Koottaa mee hay. وين سرتوا؟ سرنا مع ماما عند السوق عشان نمثل. مالك ايش تمثلوا؟ فيلم. فيلم akkam؟ يابا مالك يا اختي رحنا نشتري شتو. Hin jiruuti. Eessa dhaqxan isin? وين سرتوا انتوا؟ لما دخلنا انا ما احد. رحنا نشتري شتو. مع ماما. Shittoo akkam bitu deemtan? Mee abbaan kiyya kun yeroo akkana ala iida. Iidaanis ganda keessa deemuun. Mee maal isin gooti mee? لا ما رحنا. أنا في كوفلي مالي أيه لا تداكي علي أنا أبوش لا تداكي علي مر عادي تكون فيلمي مثلوا كله فيلمي ما مثلوا قلت مالي استديو بدني بكنت مثلتن. هذه مجنونة يا أخي، لا تصدقها مجنونة. ليش مجنونة؟ فيا قبدي بيجو ما مراجتها انت في سخي ما زي ما مساك في فم قبض في زمان أصبغ في الدار وجول انه مراتك دمتي والله هيا اسر تمنايم. خرجنا من البيت اشترينا شتو. شتو ما بدك تدمتني بيقول شتو فكرتني. الشتو أجت من السعودية يا أخي، من السعودية. شتو سعودية سعودية أنا نفتي هاي شتو أكمي. هذه يا ماما راحت تجيبها. أمات زمان جوكتا يجو. أيوة. منا يجي منا أكملت أنا ورسلة قتا يخونتي. عشان لا تدور المفتاح. حسبنا الله ونعم الوكيل. ليش المفتاح ليش ما البوابة مفتوح؟ أول كان تقلقوا ها وتطلعوا تحت الدعس. الآن البوابة لما دخلت يا ماما فاتها نعم دخلت ولا مش مقلق. لما دخلت كده ديمي قبل ديمي يجروا ما لقيتهم. يا بابا عشان لا تدور المفتاح. يا بابا شوفي أنا اليوم ما خزنت يا بابا ما خزنت أنا ماشي شوية لو تزعلوني شوية وقسما بالله أقرأ راسي أم والله إن كمان لال. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام. Maaliif ijjitansa Ani dhaggeeffadhu yaa fi dhaggeeffadhu mee haadhaamtii. Ijoolleen tee gizee si garte filmii naa mattalaa. Amma filmii mattalattanii dhuftan nin beekaa. Ani gizee naa mattalaa jeen ijoolleen ni qoqqorrifatti maali qoy ijoollee maal barmajjee eessa wayii iyyaal eesh tiqulloo na'am maaqulloo mana yaa baaba mattiluuli habbateen akshin walaa maay mattuu bas gizee ati si harkan akka ajaa'ibaa harakaatti lafarra ooriyanii waan is godhan mee abbaa maami maal jettee mee naa himi mee ijoollee sana. Ani waan takka hin jenne yaa maal isaati gisee jibaan qabeen haraaraatu sikkaa. Ati akkanumaa nagaya keetii fi fayyaa kee namnummaan beekuu hin jiru. Haati silaa abbaan keessa maali jettee ijoollee gorsiti. Abbaan kee maraataadha jettee ijoollee gorsiti. Eegaa nin beekaa bar abbaan keessa maraataa abbaan keessan fayyaa qabu abbaan keessa maaree ta'ee jira abbaan keessan isinii iyya abbaa keessan dubbisaan dhaga'ini abbaa keessan filmii naam harakaatan godhinaa fi abbaa nin beekaa halkan cufaa ijoollee أنا داري في الليل كله تقولي أبوكم هكذا أبوكم لا تفعلوا ما هكذا أبوكم ما تحبوا أبوكم ما يحبكم ما وتبرمجوا معنا داري قلقلوني برمجاتي دولي ترافي دولي كذا وانتك بابا بيسكتوا عليها يا بابا تعالوا بيسكتوا هذا كله من أم من أنتي أتمرى يدي لهم شفتي. Arra jimaan qabaanemi eegal irra laalin ammaa maraataadhaami ammaa isin hin jedhe. Maraatuu isaa eegale takka jee. Nuti wanni deemneefis suuqaa nuti wanni deemne osuma akkana deemu jirru gisee gabbaane mahallii banaa takka agarreetini agartee miti abbaa keessaniif shittoo binnaa jenneetini kunuma shittoo sii binne gaayyaa obboleessa kiyya. Nuti filmiin nuti daleynes hin An shittoo kanaa bittanii na jabaab. Namni ajaa'ib shittoo dibataa. Anni na jabaab shittoo naa bittanii. Nurraas boo ajaa'ib namni shittoo dibataa. Duboo maali? Laa ilmi namaa tokko haati shittoo gisee qaama dhiqatee huccuu bareedduu uffate agarteemi shittoo dibata. Dhaggeeffadhu mee ani yeroon shittoo akkasitti qaama dhiqadhee akka fundaataa huccuu uffadhee shittoo dibadhee suuqaa deemu yeroo qabaani ijoollee sanaa guddisaa shittoo kanaa bittuuf. Mee naa achi qabi. Maal maal jetti isa shittoon? Lallalla 3000tti bitee bara. Ayya. Yaa akhi Ismail yaa Umma Hamdi. Sii bite laal. Laa tujanniniini wallah. Kunoo tasbii tanaa sii bite laal subhaanallah jee namni hoggaa guddate subhaanallah jaa. Ani dambiin guddadhe. Ani Laa dhaggeeffadhu. hoggaa guddate hoo. Nan maraachiin. An dhaggeeffadhu. An wayin isin hima. Siif ijoolleen teessanuu. Ifi haraaraan ati haasoftu sanuu. Laal buloonii takka narraa hiratee jira. Qoy mee dubbii tee tana naddaaraan irraa uffadhaatii. Isma'iini. Hayyee amma na wajjiin haasa'e. Baaba itti dubbadhaa ummaa teessan tana. ايش نقول؟ ايش نقول؟ Itti dubbadhaa itti dubbadhaa. Ani laal Isma'uuni. Narraa Lees taqallid aleya maa naa shofte an dubbii dhugaa seenaa isaa jira. Duuba maal si goona ati gisee dubbiin dibaan qabaanne shariif afaan ifuttuu kee namni beeku hin jiru. Amma nagaya taate amma jinniin sikkaatiiti. Nuti waan takka kasi goone hin jiru. Eessa deemtanii nuun jette bikka nuti dhayne si hime kunooti. Osoo karaa deemu jiruu mahallii bikka banaa takka agarree shittoo sii binne itti gorreetiin siin jeeti. Mee maaliin siin jee mee? Sanuu shittoon tun Suudiirraa dhufte jee namtichirraa shittoo urgoytu nu gudde. Shittoo Suudii Mucaan tun naan jette dhaggeeffadhu mee Isma'iini. قالت لي الزكينة هذه بنتي قالت لي يا بابا احنا مثلنا الفيلم ليش ما Sana dubbii manaa ما baate. ما انا مثلنا ونخل نفيدامي ما انا مثلنا انا بيس Joolleen gizee ati si garte gizee ati si agartee na'am ni jiraami baabaa osoo ati hin jeene shaarratti deemanii si dalagan amma mana keessatti faa si daddalagan ni beekaanii. Gizee tiraatiyyaa sana maaliif ijoolleen fiilmii akka irraa dalaguu dhabde maal jettee mucoo sana? Maallaqa haa dubati wayi kan taakan maallaqa haa. Ahaa beeke ijoollee isaanii xiqqeenya waa keessa kaayan jechuun wayii keessa kaayetti ijoollee mii. طلعتي حاجة داخل الذاكرة حقهم داخل راس حقهم طلعتي الجاهل أبوكم هكذا أبوكم مجنون أبوكم ما يدي لكم زلال بابا أنا سيرا خايدة مالك ها من اللي يخسر سيارة ويجيب لكم أنا صح ها لما أمكم مش موجود يا بابا ما تقولي أنا ايوه. Naan hin jettani yaa baabaa fidi waan nyaannu waan fidi hin jettu hin jettani. Maa duuba maal isin jetti gizee ani. La la sharif la la. Allah Allah. Allah siimu sifi atii fi muraata akkatti walitti isin gulaatumsa. Allah mee Amma daaraa fi kaayetiin ani. Nadara في كايتين. Narraan bareeddu sila. ما شوفي تقلد عليها انا اتكلم من الصدق. ما كلمها هذه انا تقول لي مجنون هي مجنونه مراتو سينو انا مراتها يتيمي يسي مراتو. Mee amma mee maal si goone mee? Ni loolte ni loolte ni loolte. سامبوسا قلال الرا ديماتي ولا سفي ترى كزتي مطبقه بتكلك شاي هنو بشان قبنا مالني. Nyaanni mana guutuu mee nyaata nyaachuu beeku. Dhaggeeffadhu ammaa habbata kanaan dalaginaa. Filmii beekamoo biraankii beekamoo diraamaa beeku. Yaa maayyee akkaan isin hin jee abbaan keessan kun maraataadha fayyaan qabu mee dalagaaf mee maal fedhe mee gaafadha mee dalagaaf. يلا شو شو Yaa baabaa ismooni na dhaggeeffadhaa ani naa dalagaa isinii jiru. بس لا تصدقوا اللي يتكلمكم ماما حقكم. أنا أبوكم وهي أمكم. يصير أمها تسني أنا أبا تسني. وان قلقل مناسك كذا يصير قبل أبوكم هكذا أبوكم. أنا مرة بابا أنا أفكر ليش تعرف ليش أفكر تعرفي أني يادا تايا قباتيا أنا كسيدي بلا يادا أيادا يادا توكلو يعني أني سلا زرين تيمونو قبض. Osoon yaaduu osoon isinii yaaduu mooluun na baate mooluun na baaftan. Dhaggeeffadhu. أنا أفكر منكم والله طلعت علي الصلاة. ليش اليوم كيف نعيش زي بني آدم؟ ها akkamitti ijoollee tanarra ifi jaartii tan ifi gurbaa kiyya kanaan jiruu sumuulii fakkaattu fi jiruu shilingii fakkaattu tanaan akkamitti keessaa baas jeeti kophaa ta'ee akkana yaadu. Baala xiqqashoo san afaan kaayyatee yaa Rabbi jechaa. Bas ummaan teessan gizee ani kophaa taa'u kana أمكم تقول لما أنا أجلس لحالي يخزن أفكر إيه الله أبوكم مجنون، ها شوف يجلس لحاله أبان keessan maraataa kophaa taa'ee ifinaasawa. Ani ifinaasawa fayyaan qaba, isinirraan fayyaa qabani. Waan ta'eef ani galgala fi ganama waa'ee an taa'ee kophaatii as yaaduuf na'am yaa Rabbi akkamii jiruu akkana fakkaattu keessaa hin akkamii booda mustaqbala ijoollee tanaa كيف نعم أفكر من إيه شوف قامت. Kanaan boonu isaa maalumatu kunoo kana giseen ammaraata siin jiru bar kunooti ilaala. ما تسمع الكلام تقول بس. Kaasa kana. Wayi maali? Gisee namni tokko haasa'e qaamaa qalbiin taa'ee nama dhaggeeffatan. Silaama waan biraa ta'e waree biraa taate gurra gara galchiteeti gurra gara galchitee uffatteeti. Wayi takka. Gurra afur gootee uffattee dhaggeeffatanii beekaa waree silaa taate. Gisee waan dhugaasan si haasawan, gisee waan dhugaasan si haasawan, ati gisee takka mashqoo taata, gisee takka naddaaraa naa kaa'ettaa akka ijoollee, gisee takka wayiin duraa fuudhetta teetan hin beekne. Baabaa. Hayi amma beenaa. Dhaggeeffadhaa, dhaggeeffadhaa, ismoonii. أنا أول مراتا تو أو فقيرة تو لو أنا فقير لو أنا اجلس لحالي مش أنا مجنون. يا بنات يا إيالي شوفوا أنجول أنا أبا خيسني waan ummaan teessan galgalu us jettee abbaan keessa kophaata أبوكم يجلس لحاله أبوكم ما يحبكم أبوكم مدري إيش يجلس لحاله يفكر مجنون. لا تصدقوا، أنا مش مجنون بابا، هي اللي جننتني. Tanaaf. Mee yaa shariif, mee maaluma godheetiin si maraachime? Na maraachitee hoggaa jettu mee maaluma godheetiin si maraache? Ati ijoolleen baraa mina ijoolleen jettaan bar ijoolleen akkee ijoollee akka ani na jaalatutti ijoolleen si jaalatu, akka ati si jaalatu ijoolleen na jaalatu. Jaalala mee siimuu. Dhaggeeffadhu. Jaalalti maallaqatti hidhaa miti, mee na dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu haa. Ati ijoollee ni tumta, itti iyyita. An ijoollee hin tumu. Wanta giseen fudhu sossobeetiin ergan. Daa'imni kun maal fedha? Jaalala fedha, jaalala. Sossobi. Ijoollee itti haataa ni tumta. Ijoolleen hoggaasan nama jibbiti malee wanni takka kan hin gorsees hin jiru. Ijoollee gisee ammaan waan haafitaa gisee jechuun ni feete ittiin iyyin. Sossobe ergadhu. Yaa baabii kiyya jeeni sossobe. Yoo isaan hin dandeenyu siin jaanis ka'ii fidadhu. Nuti wayii warra durii. Ijoolleen ijaansi guddatti. Ee kun akkana sirraa bareede akkasi sheeka ta'e sirraa bareeda. Dhaggeeffadhu. Eewa shayitaana asirraa dhaabe salli alaa rasuulallah. Yaa Amina, dhaggeeffadhu mee. Shayxaanni gizee akka dhufu ni beektaa? Gizee ijaarsaa fi ijaartiin xiqqoo olii aaran. Anta akka illee aara. Dhaggeeffadhu gizee. Ani aara takka si fidu. Ati lilmee nama lilmee summiitiin na tuqxee gizee ani utaalee. أبوكم شوف أبوكم جيت ديمتها تفعل لي إبرة قسم تقول لي لما أنا نعم طلعت سيئة تقول لي شوف أبوكم بسيئة أباك سنية. dhaggeeffadhu Aminaan. Musassala nama oftu kan dhaabi yaa dhaamdii. Musassala ajaa'ibaa galgaluu ijoollee mana sanneeyxee waan jettuun hin beeku. Yaa baabaa giseen jeen kunfaan ni boonaawu. Akkanatti mataa ol qabee إيش إيش في يا بابا؟ تعال، إيش في يا بابا؟ ما أدري إيش تكلمه. وهذه لما يسيا يا ناني يا ماريا خير إيش في؟ تقول akka mana irraa godhe tokkotti wanta kanaa godha laati daaka alee gisee wanta kanaa godhe akkanatti ijoolleen bobboonti. Gisee ati tanaate ijoolleen akka lafa rafiiti maaluma jettaan maal halkan maaluma dibde ijoollee maal dibde rafi. Yaa sharee haraaraa jimaatu akkana si godhaati. Wanni takka takkana si godhu hin jirtuuti. Ati guyyaan iidaati. Deem jimaa qabe maallaqaan si kanna. Deemu Jimaa maal fidi? Eeyiwa haraaraa akkana si godha haa. Anaa akkana godha. Eeyiwa. Ni haaraa jechuudha. Dubbii akkana gara galchitaami. Dubbiis maallaqaan nurraa barbaaddatta. Dubbiin akkamiin galagalti? Dubbii galagalti. كيف يقلبوا الكلام؟ بابا تقول لي تقلب الكلام. Amma gisee mansaan assalaamu alaikum waalaikum assalaam abbaa warraa akkami nagee haadha warraa fayya eessa deeytan nagee waanuu nan gaafanne yookaan akkumaan ol seene juun oltii ijoollee wajjin dubbii minnaa jirtuun ol seene a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim nuti ilmaan gurgudda qabna ilmaan keenya gurgudda bikki nuti gurrus nama guddaadha maanta nuti bira kunne findaatummaa wal tumanii wal arrabsanii sokkaa ganda keessan. Dhaggeeffadhu amma ani haraaraa akkana godhe jechuudha. Haadha haadha Shahrazaad haadha Hanaana kun amma kan bira. Amma haraaraa akkana godhe jechuudha. Ammaa deemnii raafitiif meeshaan taan hunoola hoo deemji maal jedhu yaa jaarsaa. ضروري يجيب شنطتي من الصالة. Deemji. شنطتي من الصالة. Maali maal haasoftan? Jimaa bitadhu araaraa akkana si godhe dubbiin dhumatte wanni hundinuu agartee miti haba garagalta ati jimaa qabaanaan. Hayi waa'ee isaan qofaasa shariif ati bar guyyaa jimaa qabaate asumatti imaaraas na ijaarte asumatti xayyaaraas fiddee xayyaaraarra na keesse tamaam itti ideefi asumatti la waan xayyaaraa fiddeetuma laal ammuma na horsiste xayyaaraas imaaraas agarteemi ammuma laal imaaraa ajaa'ibaa tan hoggaa sanniin fedhaa yoo naan goonellee agarteemi akka nama naa godhee akkasillaa qalbiin teetullaa hissay dasnee jettee qalbiin teetullaa gammadee laakiin kaa dhugaa seetiin rafaami imaaraa keessa rafeetiin xayyaaraa keessa horee rafee ganama giseen kee firaashninis kiyyuma haa inni akkana naan jedha siree dabalaa boru ganama laal magaalaa geesseetiin laal gurguree mana hirriiba midhaan asii kaa'ee Baba. naan jaami an dhugaa isaa dubbuma sanii inti rafaa manaa maallaal waan ajaa'ibaa kanarra rafeetuma magaalaa ajaa'ibaa arkee ganama giseen kee firaashninis firaashuma kiyya Baba. sireenis siruma Baba. Bas maashaallah loluurra Baba. akkasumaan naarra jira. Baba. Afaanumaan Baba. naa jaa. اسمعوني كم مرة كم مرة وديت خليني أمريكا؟ إيه؟ Kan jimaa bitadhu. Iya, dhaggeeffadhu mee gaafni kan Ameerikaa si geesse. Akkasiin fedha. Akkasiin fedha. Jimaa gisee qabaate anniin fedha. Ameerikaa gaafni kan Ameerikaa xayyaaraa as fideetiin Ameerikaa deemne jeetiin gaafni kan xayyaaraa kun oomisha kana dhaabeetiin akkasittiin xayyaaraa gaafni kan horsiisee isii kophaa isii mushi namaa wajji kophaa isii xayyaaraa horsiiseetiin Ameerikaa geesse ganama asii bagalti. Imaanaa san naa jaa. Amma dhaggeeffadhu amma dubbiin haaraa garagalte akkasitti mee تقول لي امكم اليوم ما خزن سير خزن علشان تسيا هذا ها نعم.